28 magaalaa Harar istuudiyooma Imaamu Ahmaditti qophiin xumuramee waan isin eegaa jiruuf, hawaasni keenya bakka jirtan hundarraa'u gumaata keessan fudhattanii guyyaa je'amee fi iddoo je'ametti akka nuu dhihaattan kabajaan isin gaafanna. Akka awwaalcha sheekarra jaamicaa yoo yuunivarsiitiin jaaruu deemnu, ta sheekaa maqaa sheekaatiin jaaruu deemnu tun, guyyaan awwaalchaaf wal geenyerra guyyaan deeggarsa kanaa wal geenye akka irra guddaa ta'u, akka guyyaa san keessatti sheeyni akka waan hin du'inii akka jiruu agarsiifnu, wal argiin teenya yoo Rabbi fedhe istuudiyooma Imaamu Ahmad magaalaa Hararitti xarri 28. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Takkaatu hafe bas. Lakkee Afaan Oromootiin. Yakkaatitii hafeemi. Amajii. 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 Otu waan dubbiin kee dubbii aruuza tacidhaa taate. Akkas haatu anallee haa xaa'uma qabda. Tacidhaa taate. Yee bismillah. Warra gabaree uumaa jedhamu. Bismillah. Badhaasa. Baay'ee. Wanta sheekol Islam. Beela guutuu waraabuu jira. Laa wanni jala. أبو تفين بيسيس بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma waliin baay'ilamannee jirrutti, akkuma oduun gurra isin jirtutti, Yakkaatiit guyyaa 5 gargaarsa galii sassaabuu foondeeshiina Shee Adam Tuulatiif magaalaa Dirree Dhawarratti, istuudiyooma Dirree Dhawatti qophii maaltu hafe? Boqotoo boqotuu nu baasa.